dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhe Oromoon mammaska. Duraanii asumarraan amma sagalee amma kan waraabu jechuudha. Viidiyoo yoo fagaate namni badaa naggeeffatu ta'eef otoo gara hundaatti hin galiin asumarraan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan uummata koo qaalii kabajamoo indeennaachuu wallaachuu. Egaa dhufnee jirraa jechuudha. Dhufne warri nu dadhabdan nu jalaa zoor, warri nu jaallattan immoo kabajaan nus badhaa. Sin jaallanna nutillee. Maaliif hin jedhee garaa haadha dhukku keessaa bahiyyuu namni tokko ta'uu danda'u. Addadha hundumtu gara haadha ofii keessaayyuu tokko ta'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif hin jedhe hin dhageessa jedhee yaada. Viidiyoon kuni majamara siifidha jechuudha. Otoo fagaatiin handafee waraabuufi jechuudha. Otoo fagaatiin yoo fagaate dhageessu jedheen. Saayitii guddee akka bofaana hidduuf na jala teessu saanii kee 10 itti turte. Dhugaa rabbicha saanii 10 si darbite masaatii kana na jala teessina hidduuf kanaaf. Ilmi namaa yoo dogongoree naaniin dogongoree hin jiru haasaa koo keessatti yoo dogongoree jiraadhe dogongortee kanarraa deebii namaan jechuu bareedamoo akka bofaa fiiganii nama hidduutu bareedaadha. Taansee immoo gizee tokko bichaa miti gizee meeqatti dedeebi'aa jirta jechuudha. Viidiyoo kana dhaggeeffatta jedhees abdii qaba. Akkati yaaddee yoo sii ta'uu didee akkati yaaddetti akkati assaabdetti yoo sii ta'uu didee zoor jettee dhiisteen deemtu maaltu yeroo keessi gubsiise maal fuutana jalaayyuu. Afaan kan koo silkiin kan koo kanaa sa'o'ana. Rabbiin ittiin haasa'e jedhee uume naa kenne alhamdulillah summa alhamdulillah. Silkiin immoo kan kooti natu bitate. Har Rabbi naa kennetti immoo dhaabuchiisuu hin dandeessu jechuudha. Sii galee jira miti dhaggeeffadhu qayeesheeti viidiyoo kana. Maaliif waan ati akkati jaallatte yoo sii ta'uu dide dhiiste na bira darbu. Dhiiste dirqama hin qabdu. Saa yeroo kee guddeeyyuu kana naan arrabsuuf wayini waana jechuuf maaf yeroo kee balleessita. Yeroo kee balleessi dhugaa Rabbi dhiisi bira darbi. Ani nam tokko yoo jibbee biran darba malee na arrabsus waasees hin jiru. Naa hin taane miti akka ani barbaadu naa hin taane miti kuteen bira darba. Kanaafuu qannaa ta'ee jette. In qanna ullee qanna hin beeku ammallee. Alhamdulillah. Isumayyuu wanti nama qannaasisu maaltu jira isa kamiin itti qannaamu. Wanti nama qannaasisu jira qannaasisu hin jiru jechuudha. Dhaggeeffadhu viidiyoon kun siifidha. Usii ati dhusi ani maaliif hin dhusa yoo sii ta'e dhaggeeffattaa yoo sii ta'uu dide kutii deemii si biraa na jalaatii jechuudha. Yeroo maqaa harmeellaadha yeroo hunda naan barreessin yaada natti dhufee ibsachuuf mirgan qaba. Haasa'uufis mirgan qaba. Yoo siin taane kuti yoon dogongore immoo dogongora sanarraa deebii jedhe yoo dogongorri jiraate. Kanaafuu akka bofaa nama hiddiin nama jala deemtee jechuudha. Yeroo killee hin gubiin dhugaa. Waan akkasitti kun viidiyoon kun siifidha jechuudha. Wanti hinaafsisu illee hin jiru hinaafsisees hin beeku. Wantumti immoo nama hinaafsisu maaltu iyyuu jiraatiin hinaafsisamaa jechuudha. Itti kana fakkaata kun aamsi kun siifidha dhaggeeffadhu bareechiti. Egaa hudde beeksisaboochee gara biraatti hin deeme dhiifata manaa godhaa jechuudha. Warri na jaallatu warri na kabajan baay'eetu jirtu. Dhugaa Rabbi sin jaalladha sin kabaja. Warri sinitti tolee na dhaggeeffadha. Warri sinitti hin tolle immoo nama ni diina. Deemaa kutaa dhiisaati bira. Dhugaa Rabbi harkuma ittiin teessee kana ittiin xoqqootu kana yeroo saanii mana madaamii kee keessa miskiina walla. Saanii 10 faasi darbe amma dhugaa Rabbi. Otoo waan keerillee ta'e Rabbi ol sii fuudha daraja. Kanaafuu waan ani haasa'e waan barbaadee naasee mirga kootii jechuudha. Egaa amma ifaanii dhugaanii heeshii dhugaan hin turti malee hin qallatti malee hin cittu jedhanii jedhee jira ifaan. Dhaggeeffadhu kottu malee. Kanaafiyyuu
baatii jirti eessa akka turte ifa nuuf haa ta'u jedhee jira. Taanseemmooyyuu qashtoonni keenyi maaroochi keenyi gimjeen illee fayyiteetti hinnaate malee waa biraa miti jedhanii jiru. Gimjee asumarraan baga fayyaa taate obboleetti koo maaliifi ilma namaa bineensa malee ilmi namaa silas sa'aatii yeroo ammaa kana ilma namaa tan bineensa caaleeruyyuu malee irraan fadheessammoo. Namni gammachuu namaan barbaanne namni fayyaa namaan barbaanne jechuudha. Baga fayyitee namni malee waa biraa miti jetteetti. Deebanii bishaan isaanii akkuma itti fufaniitti jiru jarri kunoo viidiyoo har'a tuu baartituudha jechuudha. Kuni baga nagaan dhuftanis qashtoota koo bareedda tokko sinin jaalladha bara sin malee inni naan hojjetu naaf waan akkasiiti. Ittaan seegaa akkuma argitanii obboleessi ifaallee deemsallee nagarree dhufa arge garuu baga nagaan dhuftee jedhee jira. Maalis ta'u maalis eessa akka turte maal akka taate ifanaa ta'uu qaba. Akkasumatti damasmasamee irra darbamuun hin jiru. Ana arrabsameeras. Sababa isheeti waan baay'ee ta'eera. Manni qalbii fakkaata sinii fi manni hidhaa akka laaltanitti waan baay'ee qaba. Hangalata'amu waan guddaatu jira achi keessa kan inni jedhee jechuudha ifaanii. Kanaafuu baga baatee bahuu ishee Abirish bichaa gammachiisa osoo hin ta'in nullee gammachiise. Garuu immoo eessa akka turte maal akka taate maaltu akka ishee irra ga'e namni hundi namaa hin barbaade wanta ta'eef ifa nuuf haa ta'uu jedhee jira. Ifa nuuf haa ta'uu. Akkasumatti daabbasanii irra darbuun hin barbaachisu. Dhugaan immoo hin turti malee akkasuma guyyaa ishee eeggattee mul'achuun hin naftu jedhee jira. Sabbar zeena. Gariituyyuu maaliif akkas jettaa jedhee na jala deemeeti inni naafistee komeentiitiin dhukkeen irraa kaasaa jechuudha. Anta akka isa naafisuuf inni naafisin jedhaan jira. Maal silalleessa kun sakeerii maal qabu itti naafisamayyuu. Keessa maaliinni? Maa inni itti naafisamu? Wanti inni naafisamu illee irra hin jiru jiru. Wanti tokko hin argine dhugaa rabbiin kakadhan rabbitti. Wanti naafisamu tokko illee irra hin jiru dhugaa rabbicha. Wanti immoo ani ilma namaa maaltu na naafisiise? Hinaafise maa yeroo koo guba dalagadhooni maaliif hin taa'ee nama laalee hinaafisa? Yaa salaam. Beektanii haatattuun intalan amantuu jedhee Oromoon dhaggeeffadha. Ittaansi immoo qoricha ofii beekanii namaa kudhaamu jedhan. Kanadha. Waan ofii qabanii namaa ibsama namaa qoodama beektanii tiire. Gura keessanitti caloo yoo dhageessu ta'es. Kanaafiyyuu waan baay'ee ta'eera. Waan baay'ee narra ga'ee wantati jiruuf ifa ta'uu qaba. Ammallee meessa akka turte gaafadhu namni uummataaf ifa godhii jedhee jira ifaan ammallee. Abirishiitiin. Ifa godhii ammallee qarmatti hin tajaajiliinii hin barbaachisu jedhee jira. Maal jettanii reegaa asirratti? Kanaafuu dhugaadha. Maaliif eenyuyyuu haa ta'u eenyuyyuu haalli jiru dhugaan jirurraa gadi ba'uu malee akkasumaan damandamanii irra darbuun bu'aa tokko hin qabdu jechuudha. Obboleessi hin hangafne illee akkuma sana jedhee waa jira jedhee jira. Waan baay'eetu jira. Kanaafuu hin turti malee hima baati. Garuu ifatti as baatii hima as baatee haa himtu jedhee jira innis jechuudha. Dhageessanii waan akkasiiti. Immoo diraamaa ta'anii namatti hojjetanii ka'anii jireenya namaa diiganii jireenya namaa baxaxanii ka'anii akkasumaan deemuu miti. Boru akkasumaan nama ilaame warri ijaarre boru yoo ijaartanii akkuma amma afaan bantanii kana akkuma asirraa afaan bannu kana amma argitan miti afaan banaa jirra sumarra teenye kuno boru hixa akkasiis singaa jechuudha. Tokko hoggantanii ani ekelee daggaafii jettaniiti yoo namni waa tokko haasa'u irratti dhuftaniiti nama waraantu jechuudha. Akkamiilmoo nama waraantu. Daggaafii keessan fudhaatii hallayyaa galaa nuti eddeerra jirurra eddee haqarraa dubbachuu dhiisu namayyuu dubbachuu dhiisu bakka laalee bakka natti hin fakkaanirraa dubbadhaan haadha kee abbaa kee maalii kee hin jenne hin arrabsinen kana bichaan arrabsii malee bakka dhugaan jirturra hin dubbadha. Warri daggaafiin immoo
abaluun kuna jalaa tuqamte jettanii dhuftanii waan hin taane nu jalan kaayina danda'a hidhadhaa lubbee keessan yoo si dhukkube yoo si ni ta'uu didama zoor ውልቅ ምን አስጨነቃችሁ እንዴ ነው የምላችሁ ምን አስጨነቃችሁ ጊዜያችሁን ለምንድን ነው የምታፈጁት ከናፊ አባቴ ኦቶ ዱበራ አባ መና ጅሩ ጅሬኛ ነማ ባጠኒ ጅሬኛ ነማ ዲገኒ ቀሊመት በውን ሂንጅሩ ዱጋ ጅሩ አስባሜ ዱጉማ ሩታት ከነ ጎዴሞ ifa tokkas godhemo dhuga haqa jirtu lafa jiram waan ma jiru haqa eenyufu ifa yote ifa ruuta jechuun mirga isheetti asbaate wanti orkeen jiru ummataaf ifa gochuu irra dibaan maaliin taatu irra dibaan barbaannu nuti sinii galee kanaaf egaa akkuma argitan kana akkuma dingataatti kan hin gadhiifame mana hidhaa sana keessaati kan inni jechaa jiru jechuudha. Sababni isaa maatti hidhame sababa waan inni goone gooteetta jedhametti waan inni hojjenne hojjetteetta wanta jedhametti jechuudha. Dhugaa haqa yoo haqa qabaattanii yoo isin waa tokko hojjenne namni isintu godhe isiniin jedhe isiniin gubu nama gubaa jechuudha. Kanaaf aniin dubbadhe ammas kunirra deebi'een dubbachaa jira jechuudha. Abbaan qir jedhe abbaan dhukkubsate haa dhukkubsatu. Kanaafiyyuu zimjettee akkuma qallaaliitti namni ukkaamsamee akkamiin dhufaa akkuma itti ilaalamutti qalbii ma'a fataa zanaa jedhamee maa sinii galimni dhageessanii jirtu yaada qallaalii matti waan akkasitti malee waa biraa haadha kee abbaa kee hin jenne waan badaa namaan barreessanii nama jala deemtee jechuudha ofuma keefiyyuu nama waraanuu duraatti xiqqoo tokko faayidaa hin qabu ammallee hadni gadaa bahu dhugaan gadaa bahu ammallee dhugaa itti leeyyotaa maaliif inni itti leeyyo maaltu na leeyyesiise dhugaa rabbii hin leeyyadhu maaliif hin leeyyadha min isheenu min oonaachunu maaltu na leeyyesiisa maal godhee leeyya danga nama naqi darii naman tuqe oh my god itti leeyyota hatta qubeen harkarrallee jiru mina gabbanyi mina asጨነቀኝ ታዲያ ቁቤ ከፈለሽ ሂጂና ግዢና አድርጊያ mina gabbanyi ምን ላድርግ ነው የምትይት ምስኪና ወላ itti mudda haqni gadaabatu dhugaan gadaabatu ammallee eenyuufuu dhugaadha asiifuu achiifuu dhugaarra malee ekelee daggaafii miti hunduma daggaafii miti eenyumayyuu daggaafii miti ani daggaafii miti eenyumaanu kanaaf ekeleen kun jalatti qomtee ekeleen kun akkas taatee yaa salaam magaalaa tutkii wayya malee magaalaa tubii jalatti deemtanii namatti niin jedhina shemno egaa akkuma argitan egaa buriyyee fi haymiyyenii fataa zanaa jechaa jiru eddee deemtanitti sinaa qannadhu dhugaa rabbi shirranyaa miqqanyaa sin jalaa haadha'u rabbiin wallaahi duubaan fuulduraan sinitti xamximximee kana xamaxamee sin jalaa kaasuu rabbi gooftaa wallaahi akka keerima dalagaa bakka deemtanitti sin rabbiin keerima sinii laata hammaaree dhugaa rabbi ilma namaatti miqqanyoomina ilma namaan goomatina rabbiin cabsee sinii kennaa jechuudha miqqanyaan hubattuun achuma isheef sin darbus achuma teessee ijuma deemessuu bichaadha waan akkasiiti ammallee oluma ganaa fata zanaa jedha bakka deemtanitti dhugaa rabbicha gimjeen illee kun bishaanees ay mafta hajjiin deemneeti hajjii deemtee dhuftee akkamiin akkas ay sheemnooga naan eeyyamu gaanii mirga keettisitu beeka kana keessallee nagashi ay oh my god dhugaa rabbi gimjeen egaa maftaa jiniin bishaan waan nyaa'aa jirti jechuudha itti muddaa dhugaa rabbii inni babbareeddaniireen babbareeddan malee baartituu lammaffaasuma kaleessaati gaa irra deebiidha malee ohuma sana naasuu fi waraabanii gaa gimjeen nagaa jirti fayyaa isheetii hinnaate malee waa ukkuba gara biraa hin jiru jedhanii jiru baga fayyaa taate nuti barbaannu fayyaadha
Fayyaa isinii haa kennu ammallee jenna. Bakka deemtanitti nagaa argadha. Hundi keessanuu isiniin jenna akka uummata qaalii egaa akka kanaan fataazanaa jedhameera. Akka kanaan egaa obbo Ifaanii Sabbar Zeenaa ammallee hanni keenyi gadaa bahu haqa qabna. Cunqursamnee jirra. Otoon godhiin gooteettanoon jedhanii jiru. Sabbar Zeenaa nagaan tura. Wanta dhaggeeffattaniif galatooma.